An jireenya kiyya jijjiiruuf qophiidha. An if jijjiiruuf qophiidha. Obboleessoo, gaafilee lamaan tanaaf gaafatuuf ammallee hin orraafanne. Ammallee hin barfanne. Kufaatii feete keessa jiraadhu. Umrii feete ta'e ati ammallee haga carraa asirra jiraatu argattetti deebitee dhalachuu ni dandeessa. Haga carraa biyya lafaa tanarra turuu siif kennametti wanta jijjiiramuu danda'u ati jijjiiruu hin dandeenye hin jiru. Amani, carraan qabdu jijjiiramuu qofa. Jijjiiramuu dhabuu keessa turte. Carraan tadhumaa itti aanu, chapteriin dhumaa jijjiiramuudha. Jijjiiramuun ni hadhaa, ni ulfaata, nama dhukkubsa. Jijjiiramatu sani. Jijjiirama fudhadhu, adeemsicha amani.